Maal isa? Miila lukkuuti. Laa ilaaha. Qotee lukkuun nyaataa namni bismillah. Ante ijji kee numa dheeraadha wallaahi. Miila lukkuuti. Laa. Namni maal nyaata? Jaarsa waan akkanaatti kan itee yaaboo taa'imaa kee. Zamaanu. Nyaata godhuun beektu inni kun amma. Xibsii ka goggeessanii maasha Allah. Wa ibsaan numa fuudh. Way zamaanoo numa shawwadamte ati. Aboo biyyee nyaadhu zamaanoo ati. Biyyee. Way zamaan. An akkana weessisee maakii an nama shunkurtii ciruu beeku weessisee. Mee wallaahi jee. Silaa Suudaaniin miilaan way nasiiba kiyya nasiiba. Ay namni maasha Allah. Amma jalatti waa qabsiistee itti achi geesse. Wallaahi nama baxraansaa jirta. Namni baxraanaa jira. Siree irratti akkanatti akka hoor. Ara zamaanu na dhiisi. Jaartii tiyya yaadadha wallaahi ni booya uffadha. Booyin booyin maal taate maaliif si bocha boo? Baay'een tun. Aboo namni akka akka namni akka anaa fi ibsaa kanatti du'aa qabu hin jiru wallahi. Warabbil kaaba. Aboo gurbaa gandaa du'aa godheef. An bar hunoo siree bal'oo tana gubbatti kaddamamuu ture anis gaafa kiyyaa. Way gadaan namni gadaan hin dabarre hin jiru. Abshir gadaan ittiin dabarre ammallee. Aboo namni ilaalu. Inni zamaan gadaan ittiin dabarre bara ammallee. Gaafa gadaan kiyya isi. Ah way zammee. Maal taatee gadaan kee dabarte mi'aa zameen se'amtu. Kanan seene. Miira keessaa bahi hin ba'u miira keessaa maaltu isin hin gee. Maaki garuu ati ganaa bataam young ነሽ ijoolleedha kilaba Arsenaal ምናምን firraa dhiisi. Kilaba gaafa ati dhalattu waancaan agariin min ሆነሽ ነው ati maal taate haganoon jaarsa keetuu Manchester City deeggafa isaa hojii maa City hin deeggar. Araba Qureeshi Ijoollee keeti sababa Arsenaaliin tigist lammarkuun Arsenaal obsa si barsiisti, Arsenaal kabajaa si barsiisti, Arsenaal nama jaalachuu si barsiisti, Arsenaal abdiin akka jiru si barsiisti. Aboo Arsenaal abdii maal azaaba Arsenaal namni Arsenaal tokko fayyaan qabu. Amma namni meeqa makiinaa duraa fuudhaa ol osoo karaa deemuu yaadaan bakka biraa deema deeggartoonni Arsenaal. Narraa dhiisa. Amma tokko dhiyoon tana asitti jaartii bolloo jeetiin qabu osoo itti fiigu makiinaan isa dha'uu deemti. Lat godhee makiinaa jalaa fuudhe. Yaadaan deemu bakka biraa jira. Hai. Zawjaa namni Arsenaal deeggafu maaliif akka ta'e hin beeku. Garuu taphni Arsenaal dhugaadha. Dassis yaa bakka ijoolleen taphattu akka wal jaalatanii minaamin bakka ximiratii kilabaa ጊዜ laalte waan qaxiqishoo dassi jedhan. Garuu namni zawjaa namni Arsenaal deeggafu. Yaa zamaanu Arsenaal nurraan tuqin. Dhugaa maakiyyee Arsenaal deeggafe jaarsa keetii hojii Manchester City deeggafe. Burji Khaliifaa dhaqi fooqii keessa Arsenaal irraa Dubaay bayi faa dhaqi. Ispoonsara naat taayoo fedhe Dubaay faa dhaqi taznaanne. Arsenaal kiyya dhiisee hoo? Ee karaa City koottu. Wanni hundi addunyaa hojii deemti. Maaltu si gube? Ati ganaa ijoolleedha. Dhugaa keeti wallahi jana akkatti kobantii jalatti. Ijoollummaa. Hayyee erga jettee fume. Hayyaa haaraan ta'u. Egaa hayyee jettee boodan ta'u. Cheelsiin kilaba dulloomte. Cheelsii warri jettan koomantii jalatti an bilookin isin godhan. Cheelsii ምናምን ማንቸስተር ዩናይትድ የሚጽፍ ሰው አንብሎክን godhan. Kabajaadha. ሊቨርፑል ላይ በጣም ቀውጢ ክለብ ነው። Liverpoolis kilaba warra magaalaati. Yaa Liverpool በጣም warri Chelsea jokuun gabilook. Ispeen keessaa Barsaa deggaftaa maaki? Takka hin deeggaru Arsenaal malee. Laa ilaaha. Kubbaan biraa kubbaan isin. Arsenaal barra wanni deggafa. Biyya teenyatti bara Guraagee deeggara. Hai maal rakkoo qaban yaa deeggaranii. Ee jechuun wannidha maallaqa baasuun fadan. Taphataa ni gurguru. Hin teessu dubbiirraa. Namummaa takka jaalattu kana fuudhanii gisee dhiiraa itti hajaman si jalaa gurguran. Naa adabe mi'aa zamaanoo keetiti. Qoy gaa dura nyaata akkatti nyaattan laaleetiin Manchester City deggafuu qaba namni akka meeraa bayaanitti. Sana garuu kilaba tujjaaraati. Abbootii qabeenyaa namoota akka kiyyaa kanaa deeggara. Nyaata akkatti nyaattan laaleeti. Eegaa siif ibsa inni kaa'ame amma hirriba. Wallaahi namni ra'aa dhufa godhe. Way saa'iba kiyya rabbitti babal'ise. Saahiba kiyya rabbiin tuma bal'ise jedhe. Wallaahi. Yaa meera dhugaan atis akkanuma jirta rahaa mee mee tantee tanas bayaana godhi jiddu jidduun. Jaboon si gorsee alangaarraa wayyaa diddee badii teetirra wal dadhabannee fagaadhunar. Mootii Yuurooppaa. Dhiisamme. Eessa jirta sun? Ammoo. Adaamaan jira gamaa kikkoo. Finfinnee moo Adaamaa? Adaamaa. Biyyan dhuftu isaan. Ana Adaamaa kanan jaaladha garuu waan kana. Aboo Adaamaa tana kottu please. Ibsaan bara akkuma dhufeetti saayiba kiyya tokko jira beektee qaama kan Norway tokko. Wajji dawwalleeti. Oh. Zamaanu. Niitoorkiin kan jidduu Maal taate? asuma feesis si dawwalaasa ibsaanis. Laa wanti dawwalaan jiru. Natti dawwalaan jiru. Akkami ganda soddaa wal bartee miire amma afaanis bartee hin qaaqin faa jechuu. Dubbii qabdaa bara. Naqqibu afaan Oromoo kamiyyuu. Barcelona. Maaliyaa Barcelona maqaa keetiin si ergamaa keetii wallahi yoo fete orjinaala maqaa keetiin yoo Barsaa deeggartu. Yoo maal ta'e? Barsaa yoo deeggartu maqaa keetiin orjinaala Baarsaa. maakii maakii inda ibsaa Ati maal jechuun. deeggarta silaa? Ha? Arsenaal maal deeggaree garuu ati? Arsenaal maal kun hijaab? Jiruuti ishee keessatti kilabni nan hin jaalanne Arsenaal. Maaliif? Maaluma isin goote qoy Arsenaaltu wallahi garaa na balleessitti bara. Arsenaal jechuun bar tasfaayee jechuudha. Maal jechuu tasfaayee jechuudha jechuun yaa zamaanu akkamitti Arsenaal Jechuun nama akkanumatti seetuma abdiidhaan jiraatu tokko bakka ni jiraame. Ta'uu bannaa. Amma nuti gata keenyatti har'a tasfaayee fi eenyu qabaa jiran gisee Arsenaal qabdu tasfaayee fi Maanchister Sitii tasfaayee fi Astagfirullah. Gaafa Arsenaal waancaa nyaatan hin dhalanne mucaan ammaaree qabu kun cuggeen namni fayyaa hin qabu. Amma sababa Arsenaal namni karaa hargee kanatti gaafa nan dukkaana qabu tokko kinii waa maraa ni jira kinii waa maraa. Astagfirullah. Garuu Sinii waa goota mara addunyaa kanarratti Arsenaal tokkoffaa akkam ta'uu deemtan garuu. Ta'uun hin dandeenye bara. Arsenaal jechuun waan si ajaa'ibu deeggartoonni Liverpool waan inni anaamata 6 8 dura ji'e wallaahi poostarra barreessanii gabbaan miiziyaa waancaa jaanii. An arraa arra hin jenne garuu Oromoo dhagaa eenyuun na beeka credit eenyuun naa kenna gabra Oromoo. Maal si goote Oromoon? Boodi sinarraa jechoota nanaamata meeqa dura ji'e amma faranjiin jettee ta faranjii post godhan. Gurranyaan ni Yaa fadhi zamaan isaanii ta'e. Oromoon wal caala nama biraa feeti. Waan kana alagaa feeti. Amma footoo kaleessa Shimallis post godhe takka akka itti garaa kana na gube. Ana ka isaanii wajji qabsaa'ee biyya tana gadhaabee isaan kana mootummaa godhe. Osoo ana harkan fuudhin chaayinicha iji curreedhaa tokko harka fuudhee dhaabbate. Namtichi Shimallis jedhan sun. ወላሂ አብሽር አንድ ቀን ይሳካል። Hai. እሺ Sila ana kattamma sila ana obboleessa isaanii wal dhungannee silaa nuu waliin baramuu qaba. Gurranyaadha Oromoon tun gurranya waan akka Oromootti hudduu namaa jala fiigdu nagadda gurranya. Amma silaa Shimallis amma kaleessa bakka qaallicha Kooriyaa damoo maal irraa dhufisan mootii san. Kan ija akkanaa curcurree bara waan gabaabduu takka namaa hin fakkaattu. Badda san harka fuudhu ana obboleessa isaa zamaana Qureeshii kootu ni lulluqqanna yoo taraa takka nan marame maal qaba. Way maatii. Buna እ buna daakuu jirtaa? እና Juuza. Haa? የስ አልተሳሳትኩም።